Jireenya kanarratti wanti godhuu qabduu fi wanti godhuu hin qabne adda baafachuun baay'ee gaariidha. Osoo jirtu garuu waa baay'ee gidduutan yookiin lubbuun kee yookiin onneen kee waan hin feene tokko gonkumaa yookiin godhuun. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko an eegaluu heerumee kan hin jedhu heerumaan of dirqamsiisa. Maaliif ta'uu qaba? Akkasumas osoo hin taane dhugaa rabbiitti eewwalu heerumee ani heerumuu qaba jechuudhaan qofa dararu baay'ee namni tokko namni kun na jaalata moo namni kun na jaalatu moo jedheetu namoonni hin hubanne baay'eedha. Jireenya addunyaa kanarratti waa baay'ee argita. Garuu wanti gadi fageenya wanti hin yaadne tokko namoonni keenya irra hedduun maalin isinii fakkaate eewwalu jaalate eewwalu heerumte ollaati yaa heerumte hamaarreeti yaa akkas jechuudhaan yeroo baay'ee of darara. Garuu maaliif ta'uu danda'a? Jireenya kan kee keessatti wanti ati godhuu qabdu waan onni ta'e raagamadhu fi namni sun nyaataaf manjaalatu adda baafate qofa yoo goote malee wanti kun baay'ee namatti ulfaata. Jireenya addunyaa kanarratti maaliin wanti ati godhuu qabdu sun tokkoffaa onni ta'e waan hin feene tokko gonkumaa hin godhu. Nama tokko yoo hin jaalatin jaaladhe hin jedhin dirqaman. Namni sun hangam si jaalataa adda baafadha. Namni sun maaliif si barbaada adda baafadha. Dhuga ammoo jireenya hanga dhumaatiif si barbaadamu simmiitiif si barbaadamu maaliif si barbaada kan hin jedhu jireenya kana keessatti jiruu kan kee keessatti maaliif adda baafachuu nu dhibde dhugaa rabbiiti. Jireenya keenya keessatti inni keessaa oo shamarreen keenya baay'ee muddamna. Muddamu osoo hin taane adda baafadhu eebaloo akkas ta'e eebaloo akkanatti jechuun dura maaliifiin kana godhaa jedhi of to'adhu mataa kan kee jechuudha. Ani maal keessa jiraa jedhi of to'adhu wanti sun. Yoo dirqamaan keetti seentu illee ka ta'u ta'e akka tasaa yoo dogongorte illee ka ta'u duuba deebi'i dhaabadhuuti wanti sun akkamii jedhii ilaali. Kasandaraa fi namni si jedhe namni hundi si jaaladha jedhee dhugaadhaan illee jaalate jettee hin murteeffateen maaliif namni si jaaladha jedhee addunyaa kanarraa si balleessuu fedhii qabu hedduutu jira waan ta'eef ati of duuba osoo yaadde of duuba osoo ilaalte waa baay'ee hubattaa waan ta'eef lafni jireenya kan kee keessatti namni hangam si jaalata. Jaalatu namni dhugaadhaan si jaalatu namni dhugaadhaan si jaalanne immoo biddeen beeksisa hin beeksisu osoo hin taane jechuudha. Kasanarraa hafe osoo dugongora feete qabaatte dugongora keessatti akkasii taa'a jechuudha. Namni dhugaan si jaalatu waan fedhee osoo hin ta'e aga feete osoo ati balleessaa feete osoo qabaatte balleessaa kee wajjin fudhatama si qabaataa jechuudha. Kanaafuu addunyaa kanarratti hanga jirtutti waa baay'ee hubadhu yoo hin hubanne ittiin seeniin zimni jettee jireenya kan kee keessatti waa baay'ee wanti. Irraan ilmi namaa kun dogongoramaan hiriyaan kiyya fuudhee anillee fuudhuu qaba kan jedhu of dararaa yeroo baay'ee akkasumas osoo hin taane of dararuu osoo hin taane ceef cinquu osoo hin taane nama sun dhugaadhaan nama jireenya kiyyaaf ta'u immoo nama jireenya kiyyaaf hin taane jedhi adda baafadhu. Nama jireenya kanarra lafaa si balleessu deemu osoo hin taane nama dhugaan si jaalatu fedhii qabu adda baafadhu. Kanaafuu nama simmeetiif si barbaadu fi nama dhugumaa eenyummaa kan keewwatu si jaalatuuf si jaalanne illee adda baafadhu. Isa kanneen kana yoo adda baafanii baay'ee tokko rakkootti seenta. Maaliif ilmi namaa kun waa baay'ee walirratti dalaguuf deemaa jira waan ta'eef jecha. Garuu akkasumas osoo hin taane nama addunyaarraa si balleessu isa ilaaltu osoo hin taane nama dhugumaan jireenya keenya keessatti guutummaa kan kee si jaalatu maalummaa kan kee wajji si jaalatu nama akkasiisan yoo argatte filadhu. Laakiin hundi na jaalata jettee yoo itti hirkattu ta'e keessaa hirkattu ta'e baay'ee hirkatu keessaa hirkattummaan immoo baay'ee namatti ulfaata. Hirkattummaa sun taana abbaa fi jaalatu abbaa fi jaalatu hirkattummaan hin jiraatin hanga jiruudha. Haga lubbuun itti fudhatu maaliif wantoonni akkanaa kun illee rakkoo nutti fidan jechuudha. Kanaafuu asirratti yaada kee kanarratti yaada qabaatan yaada keessa kanaa keessaa illee akka hin qabu itti gaarii sirriitti dhiyeessuu hin qabu yaada qabaatan akka hin qabu.